Waaqayyoo Yoonaasitti mul'ate, ani magaalaa naannawweetti garaan koo gaddeera. Uummanni bakka kana jiraatu hammina kan godhanidha. Wal hatu, wal ajjeesu, gochi isaanii anaan na aarseera. Ani guyyaa 40 booda naannawwee balleessuuf murteesseera. Yoonaas, ati nama gaarii fi qajeelaadha. Kanaaf hatattamaan gara naannawwee deemi. Isaan hojii isaanii isa hamaa akka dhiisanii fi gara kootti akka deebi'an itti himi jedhee gooftaan Yoonaasitti dubbate. Yoonaasis, tolee gooftaa, annan deema jedhee gara mana isaatti deebi'e. Yoonaas waan Waaqayyo isa gaafatetti baay'ee dhiphate. Yoo ani naannawwee deeme isaan ana miidhu, lubbuu koos hin baasu. Yoon hin deemu jedhe immoo akkamittiin dubbii gooftaa koo didaa jedhe. Yoonaas baay'ee dhiphate. Dhuma irratti ani gara naannawwee hin deemu jedhee murteesse.